Aya story. Akabote wakayo, akabote. Akabote Arabi. Gungu magaraja pi. Tokicha makadipa. Ano naman jipide. Abenyo makote banana kung majipa. Ano wana wu, ano kata na wu. Gata sa kongkote ala kamalip serva. Ila hatu en ila ina tu hatu walitika kabande ala abenya shar ka guru hatu karasi ke jite wada jarate saata sarafida visually mo mal tane jar mal nakasi amma mola la Babura do ko tujere ni biya kenyati e bifame gafa jelama gudula fata e dinana kolpe dalle na ma moy bifame du bo game kala fata mar babur do jela fata aramu tokuma afshaluma tokuma boduma sana bodde bilisuma Mara katika yota kumani jire gotu mama goda yo afshalo mani jire to kumani jiru afshalo mani to mani mo jabezi anu amma jabezi ne anu jabezi hajirare amaruguma akas birtu to ko re la ha jirure mara bu injabezi to kuma ina ma akambunde wana garachi gondaka He doesn't know Jabesi, he doesn't know Jabesi. He doesn't know this party, Rakofati Argite, Jabesa, Keron, Mulisani Jabesu, he doesn't know. And the Mavara Mulisani Jabesu. Canapo Baduro. Keron Jabesa, I don't know. Canafimo, Chitich Makamawante, password Lisa, Serretina Mabeka, Uti, Demi Male, Chanamete, and no Jabesu, Jurun Jarin. He doesn't know the Juru. Boris akan waftan sakanoma. Atas tanah tangkinya. Mana ada cisi nama cukuni. Yerodar be, area polisi Oromia to kongkaban nakam te lekara. Bilbile acaluni jirai demiti. Lama ta jirta itu ni nagan gamatna. Acalu gamat musini jala karena aku jirai di rawante bi. Akami malu jirta ini. Takke ani sakuma kisani ko sasrbane sittimana anje majre setan basastun albasa gadochi sigurba albatu kashakashi keroko hargitu wanke rono romo kenya papakatu nunyachu dabduti gamti jarre nakawara besa mamarata papakate gute Oromia kesa lubuna makan daldal tuma shenta demo jaldesa paparam peperi paparam abarango tadurumani jadi sakafo abarango tadurumani jadi sakafo dinagu be marumani jadi sakafo oromo dapat me waleni jadi sakafo argasa jala tu jarreni tokicha kamiliona papara Romana dufte kanae Jabisa kapso Dande sana nae Sinisa kapso Garadina gubdena nae Sinisa kapso Oromo sikor sana nae Tokicha kamiliona Papara Tataran Tataran Atuna kabam tuna nae Sinisa kapso Subara wajinina nae Atuna kabam tuna nae Finisa kapso Subara wajinina nae Finisa Kerona shuramuna nae Finisa kapso Bakala wajinina nae Tokicha kamiliona Jenani
arramu wa tokko jira. Ijoollee meetaa gamaa durii waan booda gachanii inni soba durii amma akka jenne miti. Ijoollee meetaa gamaa maal ijoollee qabna diinaan galchine maal ijoollee qabna diinaan galchine. Maaliin rumtachiisuun gonkumaa goota malee nalchine gonkumaa goota malee nalchine. Laggasaa wagii achi biraanuu bayii sachi tolasaa abishee sachi margee abarraa beekii sachumaa margee. Oti dubbata tofsumaa marrumaan gubataa. Jirtaa ira caaluu jirraa ire jirra kuma jedhuuti. Si buddeen achee koolita chumaliko si buddeen albee koolita intau jennee kolfaa qabaatti noo kalfite na kafeste si buddeen albee koolita intau tokkotti sini dabaluu kulli isaanii garuu doolarii birrii abbaan biyya kanaallee tawaarradeetti ciree tokko nyaatanii bishaan tokko hojjetanii buna ajajannaan birrii lama duwwaa sini deebisu ishee immoo saalfattanii madhiistanii baatu doolarii paawundii yuuroo fakkaata fulli keessan jechuudha. Mooraalii keessan gocha. Kanaaf amma intala tokko jirti jennee yeroo baay'ee dubbannee jennee turre intalli kun immoo birrii fidii as guuriidha as kennii barbaadu kana booddee Oromoon as naa kennaa safuutan jechuu barbaada malee. Sirbiime badduun baasaa koltuume hambaan giisoo durduume badduun baasaa koltuume homaa sadaatiin fitikaa bittee amrii kana rakkadee fide biiraasii bitee kitifoo bitee oreessan dhaqa biriikoo fide maalii godhaa naaniyyaa fayyaa ta'aa ulfaata galatoomaa. Aya Studio.